San keessa hin deemne, isii mayrii mayree lalise hin agarree jennaan argee je, akkasi jiraachisaa jiru. Akkuma dachii goyduu san mayrati deebisetti galteef namtichi san yoo amma isin dhibde malee akkasuma kute. Inni akkamitti illee hin jennellee akkasuma galeef. Idan karaa gabaabaa jedhaniin. Deebisaa kana itti kennu. Sadaffaan tooftan Qureeshiidhaa maali ka sadaffaa? Alheyluulatu beyna annaasi wa beyna samaa'i alqur'aan. Alheyluula dahoo tahuudha. Jidduu namaatii fi jidduu Qur'aana dhaggeeffatutti dahoo ta'an. Akka namni Qur'aana kana hin dhageenye taasisan. Hogguma Qur'aanni qara'u amma nuti waan wal dhaggeeffataa jirraami, akka dhaggeeffatiinsi kun hin argamne taasisan. Wa mucaaradatihi, Qur'aana dura dhaabbatan, bi asaaxiiril awwaliin, oduu duriin, oduu qabatamtuu hin ta'iniin kalaama Rabbi biraa bu'e subhaanahu wa ta'aalaa dura dhaabbatan. Kaana almushrikuuna bijambi ithaarati haadhihi shubahaat, warri mushriktootaa olola adda addaa waan amantii namarratti wal fakkeessu kana kaasuun moggatti tana qofatti hin gabaabbannee beeka. Olola adda addaa ka amantii namarra wal fakkeessu kana kaasuun ummata giddutti kaasuun moggatti kana biratti yahuuluuna girdoo tayan, dahoo, beyna annaasi jidduu namaati fi wa beyna samaa'ihimul qur'aana jidduu qur'aana dhaga'uudhaa yaa wa da'watil islaami yaamina islaamaa yaa akkuma ergaan yaaminaa tun laa tasma'uu lihaadha alqur'aani walghow fiihi. Amma kun laal, olola tokko kun amma hin dhaggeeyfatinaa hoggaa illee waan si ajaa'ibsisu. Nuti teenyumaafuu dura wama deemnuun sanuu waan isin taate hin beeynu, murannoo itti hin qabnu, sabrii itti hin qabnu, waan tokkollee qophii takkallee hin qabnu. Ufumaaf nama wajji wal lolla. Dhuga namni yaada tokko lama waa diduun ni mala. Hundi namaa silaa siif sujuuda, harka si ziyaaraa namni yaada qaba. Inninis mataa isaatti ilaalcha qaba. Kanuma kanaami ilaalcha jiruun firaashan afamte. Jiruun ililliin afamte akka hin jirretti beekkadhu. Karaan jiruu jireenya bu'ii ce'ii qaba. Tokkolleenu ililliin hin afamne. Namni ililliin bahee si qeebalu hin jiru baabaa kiyya. Sagantaa feete qabaadhu. Jiruu mataa keetiif jiruu jireenya kan kee guddisuudhaaf carraaqxu keessatti gufuu gufaataa jira. Nama hayistii waanyoo sirra godhuu jira, nama siyaasatuu jira, kasi xalafuu jira, xiloo maalaf waan jedhan duniyaan akkasi baabaa kiyya. Kanaaf duniyaa aslummaa duniyaa akkasi. Nama Rabbi rahmata isaa godhe malee naggaadeen naggaadee dha'u, saahibni saahiba dha'u, hayaanni kana ijaarame. Akkami bira dabarta? Akka jette jedhan Oromoon, xilaa haasida nun dhoorkini jala nun aansinii jette jedhan. Haasinii dhabamuu hin ta'u. Jala nun aansinii qofa. Kanuma kanaame kana baranna siiraa kanarraa murannoo namni murate akka bakka ga'u, akka Rabbi nama gargaaru, jiruuf jireenya kee keetti murataa akka taatu. Mucaa miskiina tokko kaa ijaan hin agarre, kaa uffanni isa san agarte, kaa ibidda ofin naqe san garteemi. Mucaa ija hin qabne ka fatanaa dhoorkanii uf gube san hin agarreeti. Ee miskiina, biyyumaa hun jirtan fakkaata. Akkamii garaa nama nyaata mucaan sun. Akkamii garaa nama nyaata. Fatanaa yeroo takkaa dhabuuf namni ibiddaan uf gubuu jechuun akkatti ulfaatu ni beekta. Waan san fala tokkotti numa dabarta bakka sanii beeka. Falli irraa booda duuti akkamii furmaata taate? Uf ijjeesuun furmaata ni ta'a? Tarkaanfiin tun bar Rabbiin aangoo tana sumaafuun kennineewu bar. Aangoo teetii mii bar. Obsi waa hedduu bira yoo dura dhaabbannaa namni amma na bira dura dhaabbata wayi jira. Fatanaa yeroo takkaa barsiisaan tokko yoo si dura dhaabbate falli itti bakka san ceetu 100, fala 100 kaa'uu dandeessa. Abdii kutatuu, jiruu jibbuu, rakkoo rakkoon wal'aanuu, rakkoo xiqqoo rakkoo guddoon wal'aanuu, rakkoo xiqqoon fatanaa yeroo takkaa qormaata dhabuudha. Akkanuma kanaami rakkoon guddoon waan sanii wal'aanuu namtichi dalagee yoo lubbuu isaa kuchiisuu ta'e. Akkana wal'aanu kuni wal'aansaami, rakkoo rakkoon hin wal'aanan, rakkoo nagayaan wal'aanan, tolinaan wal'aanan. Kana keessatti yoggaa cimte baabaa kiyya jiruuf hayaata jiruu hunda baratta duuba. Diin qofaami jiruuf jireenya kun. Amma yeroo kana fakaanuu yaxruduuna annaasa, nama ari'an ni guysan. Wayuthiiru nabi biraa ari'an akka Qur'aana dhaggeeffanne. Wayuthiiruuna shagaba, gooyii uuman. Waddowdaa tokkuma hiikan waan kanaa. Bakka kanatti gooyii wayi yaa'ii uumantu. Bakka amma nabiin waa himuu deemutti yaa'ii uuman. Sagaleen guddatte. Wayataghannoona, ni wallisaniyu. Asuma wallee itti darbantu. Kanoo kanaami wallee sharriiti beek. Wayalcabuuna, ni taphatan, ni dhiichisan. Asuma dhiiboo itti darban yoo boo je'achuu taalee namtichi. Namti sheetichi waa himu jiratu. Nabii waa himuuf deema sallallahu alaihi wasallam. Bakka kana bakka dhiichisaa, bakka caffaraa, bakka wacii, bakka gooyii taasisan. Idhaa ra'ow, wayta argan, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nabiin, yatahayya'u lidda'wa, waa himuu deema jechuu hoggaa argan, walirra ijarraa beekanii waa himuuf qoqophaa'u jira hoggaa argan, afaan mimmi'eeffatee jira hogga jedhan, asumatti achuu utalanii gooyitti darban. Fedhu namaa walii utaala, fedhu namaa wal arrabsa, fedhu dhiichisuma san itti darban, caffara santu. Yogaa khabiirri bakka wadaajaa dhufe, baadiyyaan teenya tagadii sun ni lulluuqatti. Kitaaba wadaaja kee taa'ee babbanus seene kanuma laalanii shakka, namtichi kun wayi himuu deemaa. Miskiina. Sheekha afaan kaayadhaa jeetuma jimaa hammaaree maal jechuun maan akkana kun amma gubboodha yoo nutti hin dubbatin jechuudha. Sheekha afaan kaayadhaa jedhanii jima haqaaraa irratti darbantu ussisuu jechuudha maal. Akka isheetichi kun callisu yoo afaan wallaalan kan nama jimaantu hidhe ta'e anaa isinirraa haasaa usaama. Waan nama tuqu ni beeytaami, dubbii nama tuydu. Sa isin sheekotiin tun akkanuma ja'an ta'u. Isin sheekotiin tun ufiifuu kitaabatti hin dalayne, mana keessanii jaartiin teessanuu salaattu yoo feete ummataan hin cinqinaa. Akkaa jedhan. Huccuu isaa waliin qabatee. Rabbi isin keessa nan deebisin jedhe. Ee Sheekh Laa miskiina wallahi. Dubbiin kun tooftaadha. Namaa dalagu jira as keessaa. Warra akka kitaabni kun hin himamne fedhu. Akka waan dhagayuu dhabuun kun jalaa nama baaftutti nama yaadu jira. Yoon dhageenye Rabbitti nu gaafata, yoo dhaga'uu baanne. Tuula namni kun beeka. Ari'an sheeytichaan aboo nagayaan afaan kaadha jensu ta'a. Yaa sheekh, osoo hadii siiraa kanaan hubanne durumaanuu maal gootaa kitaaba babbanta. Namarra dhiichisan mi'ati hayaata kamirra garte. Namni bar didusumarra dida malee nama irra dhiichisan karra wallisan. Eessa agarte mee sheekha kamtu akkana mudate? Hin jiru. Irra wallisan. Wa idhaa ra'ow yusalli, isaa salaatu hogga argan, wa yatlu qur'aana, ka qur'aana qaru hogga arganis irra dhiichisan. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. قرآن محمد قرأ خان دقيفتنا اتي وجع اتي قويا غرغريسا akka injifattaniif. Yeroo garii Rabbiin kun ajaa'iba qabaa, isaanuma kana wacu kana keessanii jechi tokko gurra nama bu'atu. Ajaa'iba Rabbii kanaa bara dhorkuu hin danda'u, namni bara dhorkuu hin danda'u. Akkanaa irra dalagame tokko kana akka namni Qur'aana dhageef, hattaa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hamma nabiin keenya lam yatamakkan, hin mijjeeyfatinitti, min tilaawati alqur'aani alayhim, laal Qur'aana isaanirra qara'uurraa irratti qara'uu takkaa mijjaan arganne nabi sallallahu alaihi wasallam, fi majaamicihim, bakka isaan itti wal gayan, wa nawaadiihim, bakka kora isaanii, illaa fi awaakhiri sana dhufee, yaa ummata gowwaa, yaa Qureeshii gowwaa, ataqtuluuna rajulan min Ghifaar, namticha gosa Ghifaar ajjeeftanii bobbaa galti teeysan gosa isaa keessa isa gosa wagga warri Madiinaa bobba'u, Makkaa bobba'u, gosa isaa kana keessa bobba'a, karaa bobbaatan uf dhoorkitanii bar je'ee lubbuu na baase jedhe. أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا. Nabi alayhi salaatu wassalaam Qur'aana Qureesh irratti qara'uudhaaf mijjaa dhabe. Sababaa yaa'ii tanaatiif. Bara shanaffaadhaa gama boodaa sunummaanuu wadhaalika eydan an xariiqil mufaaja'a hatattamatti ilaal isaanii ofirraa quba hin qabne. Akkanuma dhufee waa takka takka irra qara'uu odoo isaan hin qophaawin waan san dura dhaabbatuudhaaf duuna an yashcuruu odoo isaan hin beeyne biqasdihi nabi alayhi salaatu wassalaam niyyaa isaa odoo isaan hin beeyne dafee hatattamatti waan takka takka irra qabla bidaayati tilaawa odoo isaan itti hin qophaawin nabiin qaraatii isaa eegaluu kanatti odoo isaan hin qophaawin kanaa'uu nabi alayhi salaatu wassalaam odoo isaan hin qophaawin jecha tokko tokko irratti darbee gurra isaanii akka seenu taasise jechuudha. وكان النضر بن الحارث نضر بن الحارث جانين أحد شياطين قريش شيطانوwan Qureesh irraa tokko inni kun jaarsa biyyaati beek. Gizee hunda namni amantii dura dhaabbatu. Mee Quraana qara ilaali ati. وقال الملأ الذين كفروا من قومه وقال الذين كفروا وقال الملأ الذين كفروا من قومه نبي hunda qara ilaali mee ati. وقال الملأ الذين كفروا من قومه namni dhagayamiinsa qabu, namni qabeenya qabu, namni sadarkaa qabu hawaasa keessatti amantii dura dhaabbate. Ayya sagantallee warra kanaa dura dhaabbata. Maaliif ni beeyta? Wanni dhufu hoon takka maslahaan horii kiyya kana tuqaa, takka sadarkaan hawaasa keessa qabu tuqaa, takka wahin harkaa tuqaa waan ju'u sodaata warri kun. Namni miskiinaa duraanuu qulla jiraami. Kanoo kanaami gaa waan takka argee wanni tun xiqqoo wayyaa arge kana boo kiyya numa ajaa'iba. Yaanna'uu dafee qeebalatu. Aangoon qabu, horiin qabu, waa takka hin qabu. Saniin namni lallaafaa wani dura amantii fuudheef saniif beek. Laal Nadri ibnu Haaris koon qaceloo dhaggeeffadhu ahadu shayaaxiini Qureesh. Manguddoo Abu namni Abuu Jahluma qofa hedduu maqaa isaa dhaga. Abuu Jahl jaarsa gowwaadha. Jaarsa gowwaadha. Garallee waa qabatuu hin beeku. Warri haada biyyee foowu. Haada biyyee. Funyoo biyyee irraa ni fooyama. Warra funyoo biyyee foowu. Warra lafa jalaan dalagu kan namni sagantaa isaa agarre. Warri badaan kan hin dhiyoo sii lakkaawe san. Innaa kafeynaaka almustahzi'iin. Tokkorraa namticha kanatu. Mee dhaggeeffadhu namticha kana. Qad qadima alxiyara hiyaraa dhufe karaa biyya Yaman kan. Wata'allama biha achi barate. Ahaadiisa muluukil furs haasawa seenaa mootota fursii Iraan san Faarisiyyoota jedhaniin. Haasawa qaba miree ummanni kun bar taarika qaba, hadaaraa qaba, silixxaanee qaba bara dheeraa. Oduu isaanii tana odeeffatee qara'e. Wa ahaadiisa Rostom, hadiisa Rostom, Rostom ka Sa'ad ibn Abi Waqqaas wajji wal lole, ni beektaa mi Rostom, hadiisa Rostom. Wasfandiyaar sooreyyii warra kanaati, matootii abbootii waraana warra kanaati. Qissaa isaanii qara'e. Haffaze kana duuba. Ee odoo khayrii haffazee wayyaa ture. Mee dhaggeeffadhu ati duuba. Haffazee qalbi baratee فكان إذا جلس رسول الله صلى الله عليه وسلم مجلسا للتذكير بالله وقال نبي محمد بكتك تاي ربنا ما يادتشيسو دب للتذكير بالله ربنا ما يادتشيسو دب والتحذير من نقمته أدبي ربي برا نما دقبدو جلا نما باسو دب خنرا نما بقتشيسو دب وقال نبي بكتك تاي أدوتنا أوديس خلفه الندر ندري بودر لفاقا وقال نبي ديم يقول أنا والله يا معشر قريش أنات والله ربي تسني خخدي يا توت قريشي أنا أحسن حديثا منه هاس وخيات الربريدا دخ محمد الرجيد ورب الكعبة جارت لفاقا هاس وخيا إرتولا هاس وخيا إربريدا ندقي فداجي ثم يحدثهم عن ملوك فارس قصة موتة فارس قصة رستم خنت هاسو سيرتو ثم يقول بماذا محمد أحسن حديثا مني مي محمد هاسو نساء كمي كي يرى بريدا لا لا هنو هاسو هي كجرو. Waman akka anan qara'uu tana qara'e tiyyaa irra bareedaa'u ana dhagayaa isan dhagayinaa jaata. Gartee amma Nadir ibn Haaris kana. Nadir ibn Haaris kana waa'ee isaa agarteemi akkana ja'aan Qur'aana dura dhaabbatee hadiisa moromee haasawa nabii keenyaa alayhi salaatu wassalaam dura dhaabbatee hawaasan akkas ja'a duuba. Haasawa kiyyaatu kan Muhammad kanarra bareedaadha je'een. Nadri ibnu Haaris jedhaniin. وفي رواية عن ابن عباس أن الندر ندر بن حارث كان قد اشترى قينة ولفت تكبتته انت لو ولفت تك فكان لا يسمع بأحد يريد الإسلام nama amantii islaamaa fedhu amanuu fedhaa dhagaye. Inxalaqa bihi ilaa qeynatihi, nama san qabeetuma harka walliftuu isaa bira fida. Mee rabbii jee mee rabbi walliftuu isaa bira fida. Fayaquulu at'imiihi, nyaachisi, wasqiihi, obaasi, waganniihi, itti wallisi jeentu. Nyaachisi, obaasi, ogga quufee sakraani wallee itti wallisi jeentu. Haadhaa khayrun mimmaa yad'uuka ilayhi Muhammad jeeni bar. Waan Muhammad itti si yaamu sanirra kanaa si caalaa gowwaa nyaadhuu bashannani jeeni. Amma si galee inna shajarata zaqquumi xa'aamul asiim Quraanni jennaan timiraa fi aanan wahii wali godhee Abuu Jahl tazaqqamu kana hundo tazaqqum Muhammad ji'u shoof laalan jamala olola ashoofinsa hama walliftu tana boo nyaadhu dhugi haadhaa khayrun mimmaa yad'uuka ilayhi Muhammad waan Muhammad itti si yaamu kanarra kanaa sii caala nyaadhu dhugii wallee dhageeffadhu. وفيه نزل قول الله تعالى ومن الناس من يشتري لهو الحديث. Amma sii galee nama haasawa taphaa oduu taphaa bituu jira. Liyudilla an sabiilillaahi, karaa Rabbi irraa ittiin namaan jallisuudhaaf. Lahwal hadiisiin walleedha jedhan. Warri tafsiira godhu lahwal hadiisiin Rabbiin Qur'aan bakka kana dubbate walleedha jedhu. Qur'aana irraa nama dhoorkuu, hadiisa dhaggeeffatu irraa nama dhoorkuu, ibaadarraa nama dhoorkuu, qalbii namaa qollofuu, qalbii ulfaattuu taasisuu, qalbii karaa malee oofuu walleen dalagaan siisanii. ومن الناس من يشتري لهو الحديث nama oduu dharaa bitu walliftuu bitee yoomii kun zaatuma bitee bar kaaseta siin binnee bar kun bar kaaseta mi bar isi bitee bar isi bitee fidee bar maaliif liyudilla annaasa an sabiilillaahi bighayri ilmiin jeen wayattakhidahaa huzuwa namni wallee jala gorraan wanni rabbii hundi hanjamaatti taate quraanni hanjama qiyaaman hanjama hadiisni hanjama ashoofinsa taate takkallee nu qalbii gadi hin seentu waa lama weelkaan tokkumaa beeki baabaa keenya weelkaan nuti qabnu tokkuma weelkaan tokko waa lama ni fuudha weelkaan walleen itti guutamte eessatti hadiisa fuudha eessa quraana fuudha Weelkaan Qur'aanni itti guutame immoo mimoorii tee tana waan irra jiru atumti laali. Maal maal mimoorii teetirra maaltu jira? Ta mobaayilaa tana hin baanu. Maatii mituni. Maaltu sirra jira? Maaltu mimoorii keetirra guutame? Wama kanaa haasa'uu ta'a beeku. Wama kana kaas ba'uu taa'u wanni biroo ta dhuftu hin jirtu. Maali wanni sirra jiru? Maaltu seef ta'e sirratti? Maaltu sirratti seef ta'e? Qalbii teetirratti Qur'aana seef ta'e moo? Hadiisa seef ta'e moo? Wa'aziidha moo? Jaalala Islaamummaati moo? Diinii moo? Maali? Maaltu seef ta'e sirratti? Abbumaan laalaa beeka. Sharrii seef hin godhin ofirratti. Khayrii qalbii teetirra guuta. Liyudilla an sabiilillah. Achumarra dhaabnee egaa iqaamaan akka xiqqoo nun girgireessine waan hafee deebinaa kabizaat. Ni beeytan afaan kana beeytan isinii bar. Afaan kanaa isinii laafa isin argeen jiraa bar. Waan wayyaa.